Isinitti kan dheeressine jechuudha. Daqiiqaa gabaabaa kana keessatti waan haarawa isinii fide, waan duraan dabre irra dabarree jirra jechuudha. Eksii goonee irra dabarree jirra. Maali wanni har'a jiru? Addunyaan maal keessa jirti? Nuti maal keessa jirra? Aalamni Islaamaa maal keessa jira? Addunyaan aalama Islaamaatiin ala hin taa'in maal keessa jira? Waa tokko isinii himaa. Duniyaa tanarratti isinii himu, duniyaa tanarratti nama tokko qeequuf, nama tokko miidhuuf yoo gabbahe dhara wayiitiin, Rabbii qofa na arga, Rabbiin tokkocha. Garuu laa makaana li ayyi ahad. Kijibaan abbaa ebaluu, shee ebaluu, maalee, nini kun laa makaana indi. Waan baradhe qofa, waan arge qofa. Ani yuunivarsiitii Miciicaa keessaa bahu isinitti hime. Waan yuunivarsiitii Miciicaa isinitti hima malee waan yuunivarsiitii bakka biraa isinitti himan. Waan yuunivarsiitii Miciicaa jajjidan dhagahuu qabdan jechuudha. Rabbiin keenya kun nu kalaqee, nu uumee, jarumaa warra amantaa biraatiin illee wal jechuun akkuma jara uume nu uume. Jarri illee ija qaban, funyaan illee qaban, aqlii illee qaban, mataallee qaban, gurrallee qaban, afaan qaban, arraba qaban. Limmaadhaa jarri sun dalaydee nuti abaarsatti hafne qofa. Nu du'aa'ii fi abaarsa qofatti. Hal diiniin kenna kanatti ajajaa qofa wajjaan isinii baasee isinii dhiisa jechuudha. Fi taarikii Islaam, taarika amantaa Islaamaa kana keessa, taarika dabre keessa, taarika amma jiru kana keessatti waan isinii ibsu qaba. Qur'aanaan walitti madaalee isinii fida. Osoo akka qeeqaan tokko hin dhufne, namni na qeequu hajame Qur'aana malee jecha shokolaataa lama kaan. Waan dogongore taanaan irraa deebi'u, waan hin dogongorin taanaan itti fufu. Obsaan ta'a. Qur'aanni wayita bu'u hikmaaf bu'e. Hikmaaf bu'e. Gariin isaa komantiin irratti barreessee, "Aqiidaan tee maali, Abu Mus'ab?" naan jedha. "Aqiidaan tee maali, Abu Mus'ab?" naan jedha. Iiraanii wanni qarqaartuuf. Shiyaa siin haa jedhuu barbaadda. Maal akka an siin jedhu barbaadda? An aqiidaan kiyya Islaama, maal akka siin jedhu barbaadda? Asli warra rasuula keenya kabaju, warra sahaabaa rasuulaa kabaju, alayhi salaatu wassalaam. Ani mazahaba kana, mazahaba kana, mazahaba kana, mazahaba kana keessa hin jiru. Isinii galaami jejjidan. Aqiidaan tiyya sahiha. Alhamdulillah, alaa sunnatillahi, alaa karaa Rabbiitii fi karaa rasuulaa qofa. Sallallahu alayhi wasallam. Kana aqiidaan kiyya sahiha. Yoo dubbiin simeete aqiidaa nan gaafatin, dubbii na gaafadhu malee. Aqiidaa nan gaafatin, aqiidaan tiyya maal akka taate anas si ibsa. Qur'aanni wayita bu'u "min almu'miniina rijaalun" jedhe. Caqasaamee jara keenya. Badheetan jijjitan mataa isin haa seenu. "Min almu'miniina rijaalun", ummata dhiiraa ka argisiise kana keessaa, mu'mintoota warra natti amane kana keessaa dhiirattu jira jedha Rabbiin. Rijaal, dhiirattu jira jedha. Ka waan an itti fide kullii fudhate, mataa ofiillee ol fuudhee, mataa Islaamaallee ol fuudhee, abaarsaa fi du'aayii keessaa bahee, waanyoo fi kijiba wal cabsuu keessaa bahee, rijaal, "min almu'miniina rijaal" jedha Rabbi. Muhammadun Rasuulullah sallallahu alayhi wasallam, imperaatoora aalama, nabii keenya alayhi salaatu wassalam. Hal osoo rasuulli keenya wallahi bahee si arge, ati ummata kiyya siin jedhaas sihii kana ummata kiyya siin jedhaa, kun ummata nabiin keenya hin arga jedhee nutti hawwaa bahe sanii la. Muhammadun Rasuulullah والذين معه أشداء على الكفار كده. يا ربي يا رحمة الله، والله بالله سلفنا كده باي كده كيسا ruuhii taree jalaan hin baasu Rabbal Aalamiin. Khalas, yeroo takka waan sitti katabe si keessaa baasa. Hin boo'in. من المؤمنين محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار. Nama isaan tuqe irratti cimaa jedha laal. Cimaa. Dubartiin bootteetu aayyaa haa kadhattu. Sana mara boottanii du'aa hin kadhatina. Ashiddaa'u alal kuffaari ruhamaa'u baynahum. Ka amma jiru kana isinii himu, wallaahi qixa ummata isaan salburratti a'adaa ta'an caala ummata akka ufii islaama irratti a'adaa ta'ee jiraate har'a. Dhageessitti maan. Suudaan ilaali, dawlaa islaamiyyaadhaami, dawlaa islaamiyyaa. Kutbaan masjida tokko gara tokko qarqaara. Kutbaan masjida tokko gara tokko qarqaara. Wal fixuu waggaa meeqa? Liibiyaa laali. Badheen marti wal fixuudha. Kun ummata Nabi Muhammadii miti alayhi salaatu wassalaam. Ummatul masaalih, ummatul qatl, ummatul damaar, ummatul kidib, ummatul nifaaq. Wallahi kana jiraate baniin Aadam. Kun haqiiqaa lafarra jirtu. Kijibaan ammoo wal sattaranii wal maalii jedhanii sanaa nu dhalanne irraa akkanumatti du'aayii fi abaarsaan jiraanne abbo waan takka nagarre. Waan takka nagarre haqiiqaa himannee nurree jiruu duniyaa tanarraa fe'anna waan jiru ibsine. Faminhum man qadaa nahbahu akkana jedha Quraanni. Faminhum man qadaa nahbahu warra fixettu jira jedha. Kalas du'ee taarika isaanii dubbattu. Gazwatu Amaliyyatu, Gazwatu Badr, Gazwatu Hunayn, Gazwatu Zaat Riqaa, Gazwatu Tabuuk, Gazwatu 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 Gazwa duula sahaabaan rasuulaa duulte alayhi salaatu wassalaam minbaraa fi dachii kun irratti takbiir isin ittiin jettan santu isa qooda takka keessaan qabdu. Walaa misqaala darraa hagana Badriin duulte moo Uhudiin nuu duulte bakka takka 100% qooda keessaan qabdu san. Ummata wareegamee diiniin kun osoo an duniyaa tanarra jiru jalee ta'ee mul'atin jedhan ka akka Anas ibnu Nadrii fa'a. Anas ibnu Nadrii fa'a ati isa wajjin Firdawsii seenuu moo laa qiimata laka waqsim billaah hin seentu yoo barandaa Anas ibnu Nadrii dhayxee hambaa achiisitti gad darbe malee. Ka bakka 80 waraaname diin kanaaf bakka 80 namni tokko isan beeyi adaadaa isaa malee. Namni tokko bakka 80 si bar yoo shookaan qoree jalaan si waraane haga mana yaalaa dhayxuuf mana yaalaa dhayxuuf halkan kana raftuu bar si hin qiimaa hin qabne rabbi biratti rabbi biratti osoo rabbi biratti qiimaa qabaattee lafatti qiimaa hin dhabdu. Rabbi qiimaa sirraa fuunaan sirratti sallaxe ummata amantaa biraa laala si daqaaddaqee si bulchu. Wanni ati takkattiin ati dalaytu ana qeequ. Waan biraan beektu kan minal mu'miniina rijaaluun sadaquu maa ahadullah. Dabree jira sahaabaa rasuulaati. Warra itti aanullee warra dalagee dabre. Gazwaa kana sahaabaan rasuulaa wayita duulte ani gaafii gaafadha gaafii kana namni deebise khalaas warra taarika qara'u jedhamee beekama. Yoo ammoo gaafii kanan deebisin kulliin shokolaata. Laa qiimata lakum. Laa qiimata lakum. Gaafii an gaafadhu kana takaatika keessanii fi asirratti illee deebisaa. Yoo waan kana deebiftan isin jalaa gala'an. Yoo waan kanan deebisin ammoo Abu Mus'abiin qeequ, Abu Mus'abiin waa jechuu sadarkaan isin hin geenne. Faminhum man qadaa nahbahu wa minhum man yantazir jedha Rabbiin. Isaan dabran isinoo isiniin jedha. Isin mataan keessan maal dalaydan isiniin jedha. Anin dhaladhe waggaa amma jiru kana keessatti masjida kulli keessatti maal dhagaa beeytanii? Allahumma dammiruhum, shattituhum, zaqziquhum, laqliquhum, fatfituhum, zugzuquhum, urluqluquhum kana qofa dhagaya. Takkaa isii shattatamtee zaqzaqamteen agarreen. Limaadhaa du'aayin tun bakka geettee isiin shattatamtee zaqzaqamtee hin laqallaqamin du'aayii dalagaa malee iyyan jechuu. Du'aayii dalagaa malee iyyan. Rabbi du'aayii akkanaa tanarraa maal godha? Du'aayii banii Israa'el irraa maal godha? Rabbiin fazahaba anta wa rabbuka faqaatilaa innaa haahunaa qaa'iduu warra jedhu. Warra luuyina. Warra hattan afaanumaan lisaana kanaan dubbachuu hin dandeenye. Gaafii ani isin gaafadhu. Urgaan dhaladhe. Biyya Islaama irratti duula duulame. Takkochi namaa ni taarika kana. Yoo namni kun hime allaayi barraa bu'a. Laayi barraa bu'a. Hin himu. Tokko ayyin kaana fidaas. Uummata Oromoo keenyarraa jechuudha. Ayyin kaana warra taarika qoraturru fidaas. Gazwatu Amaliyyatul Barq. Eegaan dhaladhee bar biyyi islaamaa duudhame. Gazwatu Amaliyyatul Barq, Gazwatu Sitaaril Fulaada, Gazwatu Buqaati Zayt, Gazwatu Rasaas Maskuub, Gazwatu Sawiyyan ilal Amaam, Gazwatu Bagadabil Kubraa. Isinii gala amma duulli kun. Ka amma isin keessa jirtanin beeytan Gazwatu Xuufaanil Aqsa ka amma Falastiin irra jiru. Gazwatu Kaashif ka Falastiin irra jiru. Lamii tana malee tan beeytan. Kunniin ka biyya Islaamaati. Gazwatu Amaliyyatul Barq, Gazwatu Sitaaril Fulaada, Gazwatu Buqaati Zayt, Gazwatu Rasaas Maskuub, Gazwatu Sawiyyan ilal Amaam, Gazwatu Gadabil Kubra. Kuni biyya Islaamatti duulame. Eezi ka zamana nabii keenya alayhi salaatu wassalaam barsiisi kana shabaaba eessatti akka ta'e Iraaqiin Afgaanistaati. Mazbaxatu Muusaa qal'aa beeytaa? Mazbaxatu Muusaa qal'aa. Zakariya al-Muusawiin fa'a dalayde 11 Istambar Eyluul beeytaa kana irraan beeytu ka. Li'annaka qeeqaa fi nama cabsuu qofaaf rabbi si kaa'e jechuudha. Nawaawi Afgaanistaan beeytaa ammatti irraan beeytu ka kana. Taarika kana urga dhalanne miidiyaa irratti osoo hin bahin dura qumaa fi mataa keessaa osoo qabnu fanaddaasifna jennee deemne. Amma ammoo fanaddaasisu. Ka jaalate jaalate, ka jibbe jibbe, an nama tokkoof hin dubbadhu. Haqiiqaa jiru ammoo ibsuun bilaa shakki walaa rayb. Dhagee siyaasaa jechuun lama. Siyaasaan lama jara keenya. Siyaasa tahta xawlaa wa siyaasa fawqa xawlaa jedhama. Siyaasaan tokko kursii jala dalagama. San ummata Yahudattu dalaga. Kursii jalatti maal akkaataa itti nu dhabamsiisan, akkaataa itti nu dammaran, akkaataa itti jiruu nu dhooggan, akkaataa itti nyaata nu dhooggan. Qixa deemnee wayita jaartii teenya wajjin ciifnu jaratti bilbillee har'a jaartii wajjin ciisna jennu gahuu henna diiniin dhiisi. Har'a bira buluu jaartii tiyya qixa san gahuu deemna. Hin beekan siyaasa tun taata xawlaa jedhama. Har'a shiroo nyaadhu moo xibsii nyaadhu qixa itti bilbiltee nyaata waan nyaattu gaafattu takka hagas gahuu deemta tam. Si galaami. Kuni jajjidan siyaasa tahta xawlaa jedhama. Dhageettan. سنبني شرق الأوسط الجديد جتون سياسة تحت الطاولات بكما معروف يو أتين دمكن يو سمونكن دمكن جوال حركت سيقولني وان أدى تكنولوجيا حركت سيقولني جنما قلقل دنسو مالي جتون لك لكمو فتمو كون لك شيخ أسمرة بسم الله الرحمن الرحيم كون لا قيمة له علم إسلام كدوغاتي ilma islaamaa ka dhugaa ta'e siyaasa xaawlaa jedhama. Siyaasa fooqoo xaawlaa jedhama. Kursii gubbatti ka dalagamu jira. Sun maali? Sun maali beektaa? Ka akka keetii kana iyyuma akka kiyyaa kana shokolaata kun laa qiimata lahu. Kuni laa qiimata lahu. Addunyaan yeroo wal geettu keessatti siyaasaa qabdi. Si gaafadha. لما أرسلت دنمارك رسوما كاريكاتورونية التي نشرتها صحيفة نيويورك تايمز الأمريكي أو صحيفة يدعون حرانوت الإنجليزي، صحيفة يدعون حرانوت الإسرائيلي أو صحيفة اندبندنت إنجليزي، ويترسول رسوم دنمارك روسا كانت رسولك إن تكن دلجنا جنة ما جرا حرية التعبير أمن إسلامات تكون كيما سين كبن جتشو قابدر صحيفة شارلي إبدو كني badhee kana gahu wallaahi anna gubaba ummanni islaamaa kun akkaataa inni dachii amma yeroon akkana haasa'u kana maal beeka shiroo nyaate akkanaan iyyaaman akkasi fudhattaati. Akkana si karaa kana sammuu ta'e qabalee xixiqqoo isinii galaami kun jayyidan isinii haa galu ummanni islaamaa dammaquu qaba. Dammaquu qaba of beekuu qaba kan ka jennu nuti. Kaleensaa Saddam Hussein wayita saaruu karaa adiin oomishu namni awwalatti kuffisa uummata Islaamaati. Su'uudii, Kuweetii maali? Namni gariin maal jedha as deebi'e? Namni gariin maal jedha beektaa? Iraan haaluu sunnaa fixxee Suuriyaa keessatti haaluu sunnaa fixxee maalii keessatti? Eessa jira haaluu sunnaallee? Maarraan deebisii wayita Iraan fixxu san jara? Maarraan deebisii maal ta'an isaan? Dhalchuu waa? Dammaruudha shattatu maarraan deebisii wayita Iraan haaluu sunnaa Suuriyaa fixxu. Wayita nu akka miskiina kana iyyinu wayita san illee maarraan deebisee dhalchuudha jara. Si galaami lammaffaa itti deebi'ee si hima. Ahlusunna kaleessa Israa'el meeshaa Suuriyaa eega ahlusunnaan qabde qara alawiyyiitti bulcha. Tadmiira goote. Tadmiir meeshaa xaa'iraa itti gadi dhiifte. Ahlusunnaan eessa jirti sun? Ahlusunnaan eessa jira? Ahlusunnaan ammaa tun tarukutamte. Takka zamana Nabi Muhammadin alayhi salaatu wassalaam waliin fakkaattu. Kana waan ta'eef jabaadhaa. Ani wayita isiniin lolu hamilee isinitti horuu fi fataa zanaa sammuu keessan godhaa malee shokolaataa wajjin hin qaxaaqaxaminaa. Harka ol baasaa du'aayii. Du'aayii madda Rabbi nu kalaqe. Dalagaa du'aayii godhuu qabna. Yookiin ammoo wamaa adaraaka yookiin ammoo jecha an jedhu kana jajjidan isinii haa galu. Itti haa deebinu amma. Gabaabaan oolmaya addunyaa. Abu Mus'ab edaa isinii dhufee ture. Tahiyya askariyaa. Wayita isinii dhufe kana keessatti dubbii haarawa isinii fidee dhufe, ammallee haarawa isinii kennee dhufa. Kaleessa Abu Mus'ab jecha isiniin jedhe qaba. Jecha san namni gariin kijibatti fudhachuutu mala. Ameerikaan yoo Iiraan harkan kennin, raayatul beeydaa waan jedhuun kennin isinii maragaa, raayatul beeydaa waan isiniin jedhe bara, waan san isinii hallalu malee akka isin nan kijibsiifne barbaada. Raayatul beeydaa yoo hin kennin Tiraamp rukuta jedhe. Sabriin keenya dhumachuuf deema jedhe. Warri Ameerikaa jala jirtanis seera Ameerikatti yoo hagana aare mootummaan daqiiqatti seena. Mootummaa akka durii ka Ameerikaa ciccima George W. Bush fa'a ka akkasii na fakkaate. Angana shokolaataa marqamaa takkaan agarre. Maal jedha amma beeytanii? Walii galanii haasayanii waan mara geessanii koongiristu nu dhoogge jedhan. Koongiris maal jechuu beektaa? Warri lola labsu nu kijiba. Koongiris hin dhooggine. Koongiris hin dhooggine. Awwala maal barbaadan? Seenuu henna. Qadiifaa istiraatiijii saniin seennee badhee kana dammarree sodaachisanii harka kennisiisuuf. Iraan maal jedhan? Deebii bara deebii Iraanii. Ka ede isiniin jedhe. Lola kanatti yoo deemtan sanuwaajihu biquwwaa jedhan. Biquwwaa. Ameerikaan. Ayatollah Ali Kaaminiit dubbate biquwwaa. Kun wanni akkanaa shufuroon kun hin barbaachisu jedhe. Su'uudii dhaqaatillee naan guuraa jedhe. Dubaayin dhaqaatillee naan guuraa. Dhiira biratti ammoo tahdiidaan laa yajuuzuun bakka jedhe. Idaa aradtum muwaajaha sanuwaajihukum biquwwaa jedhe. Kun maal jedha beektaa? Harbul ilaam hirriba dhoogguudha. Wayita inni deebii akkanaa deebise achumaan rafte Ameerikaan. Achumaan. Raashiyaan illee sochii jala qabdee jirti. Turkiyaan sochii jala qabdee jirti. Amma Israa'el fooqarra bayuuf fudhu dubbii tananarra. Israa'el fooqarra bayuuf barcuma maali kana masalaalii jedhan san Ameerikattu ka'eef akka Iraan hin rukuttu. Masalaalii san Ameerikattu kaa'eef rukuti si duubaan dhufaa jedheen. Dandeettii shaabii Iraan hin argine jechuudha. Si dhufaa rukuti jetteen awwaala. Ergamtuudhaa miire dawlaa ergamtuudha. Ummata Awurooppaa kanattu ergataa Sharqul Awsaxiin keessa kaa'ee rukuti jedheen. Wayita isiin rukututti gadi ta'etti Ameerikaan masalaalii jalaa fuute. Masalaalii jalaa fuute namuma amma masalaalii san jala deebisee irraa gadi buutu barbaadde amma. Jayyidan isinii haa galu. Jayyidan isinii haa galu. Kuni lolaa miti. Rabbiin keenya baraa jecha jedhee in takuunuu ta'lamuuna فإنهم يعلمون كما تعلمون وترجون من الله ما لا يرجون جري بربو. الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أمة فلسطينيتي ما جري ربين كن يو أكنت ميد أمتني عذبمتني أمتني أجتني والله إسان اللي أمتني عذبمفتا عن أكا إسن عذبمتن كان جريني قالين اتفدي waan kaaliin itti fide akkamitti Rabbi itti fide hin jedhin. Itti oofi jedhin kaaliqa samaawaati wal ardiin jabbaariin sattaariin qahhaariin. Saaruka reefuu tana itti darbite Iraan. Saaruu inni sun saaruka haarawa. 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 Maqaa isaa beektu? Saaruka san beeytu maqaa isaa giraama 500 baata mutafajjiraata waan dhooyu. Li'awwali marraa of galolli eegalameerraa isa itti istigdaama taate. Saaruka san beeytu ka akka ilaa buufatti samaawaata kana keessa akkana godhatu san beeytu isa. Saaruka san maqaa isaa beeytu isinii himee ture sijjiil isa. Sijjiil isa. Sijjiil jettiin laal. Faja'alahum la maal jedha Qur'aanni sun subhaanahu wa ta'ala maqaa Qur'aanaatti baafte. Saaruun reefuu sun sijjiili. Giraama meeqa baata beekta? Giraama 500. 500. 500. Giraama 500 jechuun duuyda diiguu jechuudha. Tayya askariya wallaahi laazim. Ani gammachuu qabaa bara maal taatan isin Oromootiyya. Gammachuu qabaan amantaa kiyyaaf gammachuu qaba. Ani aqiidaan kiyyaa fi aqiidaan Iraan tokko miti. Walaakin waan deemu quba qaba fuulduratti rabbii tokkocha quba qaba. Tadmiir sijjilaal tadmiir giraama 500. Hal limaada Iraan lola kana daftee hin finne eega meeshaa akkanaa qabdi. Maal jette wanna? Maal jette? Israa'el miti bani sujuuniin tun maal jette beektanii? Iraaniin gubbaa xaa'iraan keenya akka fedha isatti deemu hayyamnee jirra jedhan. Xaa'iraan akka fedha isaa aslihatul mudaadatu lixaa'iraat waan xaa'iraan anqataaqatan kana kullii dammarre jedhan. Kijiba. Wanni isaan takkattiin dalagan akka xaa'iraan Iraaniin kaane dhooggan. Xaa'iraan Iraan duraanuu qabdu maaltu ka'a? Xaa'iraa duraanii booyingii maalii duraan taraashiyaa tana akka xaa'iraan tokko xaa'iraan teknooloojiyaan xaa'iraan hammayyaa tokko ittiin gurguramne dhooggamtee jirti qara. Maal godhan bututtuu kanarra? Hal aslihatul mudaadatu lixaa'iraat waan xaa'iraa anqataaqatu kanarratti seeyxartee Israa'el no. Kijibarraa kijiba. Arra xaa'iraa 14 kuffifte Iraan. Xaa'iraa dumbiduun xayyaar duruuna gugurdaa kan Asfahaaniin, Xuuziin, Xahraaniin magaalaa qom kulli xaa'iraa 14 arra. Ka ciibsite jechuudha. Osoo xaa'iraa tana hin ciibsinii gubbaa kanatti osoo aslihaa kana duraan dammartee balleessite xaa'iraan kunniin akkanatti hin roobu akka bishaanitti gadi rooba. Iraan illee egaa Miqla'u Daawud, Saruka Haartes ka amma isaan oofan kana kulli irra seexartee jirti. Ajwaa'a wanni Iraan saaruka 5 10 saaruka istiraatiijii aaliyatu diqqaa kana gadi dhiiftuu maal isiniif fakkaate? Aaliyatu diqqaa kana kalas saaruka baay'een barbaachisu Israa'eliif amma. Egaa akka sha'abiin Israa'elii yeroo takka goda keessaa hin galle godhaa jirti. Wayita isiin ol baatee akkana waa maxbakaa fudhanna jettu dhufe saaruka tokko dhufa. Jedhanii beeksisan goda dachaati. Hafaazaa isii rabbal aalamiin malee namni tokko irraan baasu du'a sodaatti ka. Isiin dubartii qullaa fiitu agarree jiran Falasxiinii keessatti dubartii qullaa fiitu takkatti agartanii eegee qullaa fiiti dubartii dhiirti saaruu inni dhufnan book kana ka dalagamu. Kun dalagaa dhiiraati dalagaa shokolaataatii miti. Ummanni keenya hawaasni keenya ka Falasxiin ka saabate jechuudha. Kun jazaa isii argattee jirti. Kuni har'as borus iftaanis jaalattanii jibbitanii xaawula irra gadi teettee araaramti Israa'el. Ameerikaan ni seentii lola. Seentii. Ammallee ihtimaalaatatu jira. Ofii sodaatte ofii hin seenti. Jennee ihtimaalaata 100% harka 5 haa kennume. Ameerikaan lola seenu jechuun wanni Iraan amma meeshaa qabdu istigdaaman goone. Haga ammaa wanni isinii galuu qabu tokko wanni isinii galuu qabu Iraan haga ammaa difaa'atti jirti malee hujuumatti hin jirtu. Difaa'a jechuun isinii galaami ofirraa deebisu jirti malee rukututti hin jirtu. Maal jechuudha Abuu Mus'ab kun jechuu keessantu mala. Dhayaan jirtu jechuttu mala. Bara jecha akkana kana jettanii warri fahamiin galeef qofa. Haga ammaa Iraan difaa'atti jirti malee hujuumatti hin jirtu. Rukututti hin jirtu. Kuni xiqqoo isin dhiba. Maal jechuudha? Isinii hiika. Iraan wala lolli irratti eegalame. Wayita Israa'el dhuftee xaa'iraan rukuttu, Iraan rukuttu teettee taqiyyiima gooti jechuun bakka akkam isiin akka dhooyte, bakka akkam rukutte, Bakka sibiilii namaa dhoyte moo, bakka nukureelaa dhoyte moo, bakka istiraatiijii biyyi tun qabdu dhoyte moo, bakka waan masaajida dhoyte moo, mana yaalaa dhoyte moo, taqyiima gooti teette. Kubraan isii taqyiima godha. Wayta Israa'el achi garagaltu badhema saniin deebiftiif. Iraan tahammaluu dandeetti dhayaa kana, masaahaan guddaa, dawlaa amiiqa tahammaluu dandeetti. Israa'el dandeetti? Dawlaa shoffe shoffe tahammaluu hin dandeettu. Sanuu Ameerikaan maddii dhaabata malee. Iraan waytiin isiin hujuuma eegaltu hujum dhayaa jechuudha. Wayta Israa'eliin hin eegalle, haga ammaa difaatti jirti. Israa'eliin hin eegalle, xaayiraa Israa'el hin eegne jechuudha. Hujuuma wayta eegalte sa'a 24tti, Abuu Mus'ab Kaddaaba, sa'a 24tti imma Ameerikaan seenu, imma Israa'el xaawularra teettee araara kenna jechuudha. Kun sure iska sure. Hin ta'an malee kaa. Bar anaa miti, muhalliltoota siyaastanyoota addunyaa kubaraa agugurdaa teennata Oromoo tanaa miti, asumatti wal fixxu ganda keessatti, akkana ebaloo akkana jedhee, ebaloo akkana jedhee, wallaahi ani kana jaaladha, kana jibba, kanaa miti, shokolaata kanaa miti. Kubaraa alladhiina yuhalliluuna al'aalam, joogiraafii aalam, kurata al'aalam, kana jala oolaa, sammuu keessan fataa godhaa, kaasitti waluma cinqu kanaa miti. Ganamaa galgala arrabaan kun kaan arrabsa, kun kaan arrabsa, osoo akkana wal arrabsu lahaditti dabree taarika tokko malee ima dhumatu kanaa miti. Ummata jiruu tokko namni tokko haa jiraatu, haa fataa jedhee, zanaa jedhee jiraatu, raahaa sammuu aqliyya wa nafsiyya namaan kennine kanaa miti. Kubaraa addunyaa ka addunyaa right gootee gadi dhiifte kana waan ta'eef, wayita hujuuma isiin eegalte Iraan haga ammaa difaatti jirti. Hujuuma isiin eegalte intaha qadiyyaan Israa'el. Taphaa miti. Khalas, isinii galaami. Xabii'atti amma wayita amma masjidatti ol ka'aaf maal jedhan namni hedduun? Wallaahi billaahi, Falastiin dhumatte, yaa Rabbi jara saffite, yaa Rabbi. Hin booyinaa, hin barbaachisu. Jarruu booyaan jirti. Maaltu dhumataa jira? Wanni tokko dhumataa hin jiru. Kuni waan Rabbiin nurratti wajjabsiise. Duutillee jireennillee kalas kalas. Argitanii, ummata san hamilee loluuni maddii dhaabachuu jechuun amma sagalee Abuu Mus'ab dhagayanii? Hin dhagayan. Oromoon tiyya ammoo ummata saniif ka dhukkubsate, ka dubartii dhiirarraa akkaataa itti rafu wallaale, sagalee tiyya tana yoo argeen gammadaaf isin hime malee, way qiimaa qabaan. Way qiimaa qaba, wallaahi billaahi, yoo Rabbi bira qiimaa qabaadhe malee duniyaa tanarratti wanna. Rabbi uf biratti qiimaa naa haa kennu, ana garuu hawwiin koo kana waan ta'eef, dhiiraa fi dubartiin garaagarummaa qabdi. Dhiirti dhiirummaa teetitti deebi'i. Dubartiin illee dalagaa teetitti deebi'i. Dhiiraa fi dubartiin yoo wal fakkaatte dubbiin duniyaa ni baddi. Waan dhiirti dalagu dalagi, waan shamarri dalagdu dalagi. Kanaaf tahliila keenya sa'aatii kanatti haga lolli dhaabatutti hin dhiifne. Ameerikaan wayita seente irraa ammoo tahliila ana godha akka malee. Iraan bombii haga kiiloomeetira meeqatti madiiqa Hormuzii, Bahra Kaliijaatii, Xaariiqu Mandabii hagam awwaaluu dandeetti? Bombii dooniin addunyaa tokko akka sochoone kana tahliila itti dhufu jechuu. Wanna tokko irratti akka nan kijibsiifneefis tahliila itti dhufu. Kun sure iska sure. Aalamni tokkochi taa'ee nyaatu yoona achi. Tokko kakuun dhumatee kun dhalchu hin jiru yoona achi. Isinii galaami baxaabaxamu. Jibaxbix. Nagaha yoo barbaadan, aalamni nagaha haga anaan bahuttuu nagaha barbaanna. Kaan ashabbaarii jedhanii fixaa. Kun ammoo fataa zanaa jedhee nyaachuun intaha qadiyyaan isaa. Iiraan irratti dhumata. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Wayita asirraa gabbu'e. Hamzaa Haajii soddaan keenya fa'allee as jala jira. Baga dhufte. Soddaa keenya ka baaleeti. Mucattii nu jabeessi abboo. Bilbilteellee nu dubbiftu silaati. Mucattii nu jabeessi. Ustaaz Isaa Rattaa, Ustaaz Hamzaa Takluu, warra ijaan arguu fi hawaasni kiyya kulliin qaqqaaliin, tahiyya askariyyaa. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu. Itti fufa. Qabsoon akka itti dhumattu itti fufa. Iraanii fi Israa'eliin jidduu Abu Mus'abiin bira koottaa. Jaziiraa Oromooti aftakiru bihi. Wassalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatuhu.